yaate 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 yeroon yaate rakaan eenyummaa sobaa namoota harkaa jiramu malkaan yaa ajari boru iddootti gargar hiramu yaake haguuggatee deemu barrinni itti saaxilamu jireenyi keessa dhaloota biddaan sagataamu yaade nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu baadiyyaaf magaala kan jiraattan kaabaaf kibba bahaaf lixarra kan jirtan maraaf ergaa waaqayyoo bara keenya keessaa waa'ee waldaa kiristaanaa fi waa'ee biyya keenyaa irratti waan waaqayyo na dhageessisee fi natti argisiise isinitti dhugaa ba'uufan achi as ba'e. Egaa gara ergaa keenyatti utuu hin darbiin kutaa sagalee waaqayyoo keessaa ergaa Phaawulos warra Roomaaf barreesse boqonnaa 13 lakkoofsa 11 hanga 14tti kan jiru dubbifannee xiqqoo kadhachuudhaan itti fufna. Sagalee waaqayyoo akkas jedha. Yeroo itti dura amanne caalaas amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroon kun yeroo itti hirribaa dammaquun isinirra jiru ta'uu isaa beekaa. Halkanichi sokkee guyyichi dhiyaateera. Koottaa hojii dukkana keessa hojjetamu ofirraa fuunee gannees mi'a lolaa isa ifa keessa ittiin hojjetan in hidhanna. Koottaa amala keenya tolfannee akka warra ifa guyyaa keessa deddeebi'anitti jiraanna malee albaadhummaatti yookiis macheetti halaalummaatti yookiin gadhiisatti nama loluutti yookiis weennootti hin jiraannu. Gooftaa Yesuus Kiristoos akka uffata sibiilaatti uffadhaa malee hawwa namummaa foonii raawwattanii isas gammachiisuudhaaf garaa hin kenninaa. Ameen. In kadhanna. Bara hundumaa ol jettee kan jiraattu yaa Waaqayyoo, gaarummaan keetiif amanamummaan kee bara baraan hafee kan jiraatu ati Waaqayyo isa qulqulluu mudaa hin qabnedha. Si galateeffannaa galanni guddaan siif haa ta'u. Ammas anii fi sabi iddoo garaa garaa jirru ergaa keedhaaf dubbii kee dhaga'uudhaaf yaa Waaqayyoo fuula kee dura kan jirru sagalee kee nutti dubbachuun isa dubbattuu yaa Waaqayyo Gooftaa akka nu hubatamu qalbii yaada keenyaa bantee dhugaa sagalee kee keessumsiifneetti jiraachuu akka dandeenyuudhaaf ati ayyaana kee nu baay'isi. Maqaa keef jedhii ameen. Tole, mul'atan ani bara kana keessa akka waldaa kiristaanaattii fi akka biyyaatti argee ittan fufa. Duraan dursii akka waldaa kiristaanaatti mul'anni ani argee Waaqayyo dhalootarraa komiin qabaa naan jedha. Dhaloonni kun uumaa isaa ganee jedha Waaqayyo. Anaaf jiraachuu dhiisee ofiisaaf jiraate jireenyan irraa barbaadee dhabe. Anaan duubatti dhiisaniitu ofiina dura darbani. Qulqullummaa gananiitu xuraa'ummaa akka uffataatti uffatani. Dhiiga dhangalaasani, lubbuu ajjeesani. Ija jabina isaaniitiin garaa isaaniitti of furuursanii of kabajanii jireenya gadhiisiidhaan mana koo keessa jiraatani. Gaggeessitoonnii fi hojjetoonni mana koo otuu arganii dhaloota kana dhiisani. Ulee dhugaa isan isaanitti kennadhee lafa kaa'anii ulee yaada isaanii muratanii ka'anii jedha Waaqayyo. Ulfina koo ulfeessuu dhiisanii maqaa isaanii eeggatan. Sabni koo warri hangafa jedhamanis calluma jedhanii jedha Waaqayyo. Asirratti kan nuti hubachuu qabnu dargaggoon ol adeemaan beekaa xinnaan qeerroof qarreen kan Waaqayyo haasa'u otuu Waaqayyoof of hin qulqulleessiin mana isaa keessa deddeebi'uu dirree isaarra jiraachuu maqaa Waaqayyo akkasumaan tajaajiluu itti jiraachuu dadhabuu keenya argee Waaqayyo dhaloota komata. Waaqayyo gaggeessitootarraas komii qaba. Gaggeessitoonni dargaggoonni kan isaan dogoggoran utuu arganii dhugaa itti manii dhugaa koo qajeelchuurra maqaa isaanii eeggachuudhaaf ulfina isaanii mul'isuuf cal jedhanii ilaalanii jedha. Egaa ani ka'ee nan farada ol adeemaa dabarsee du'atti nan kenna. Ani nan eekkamaa jedha Waaqayyo. Reeffa ol adeemaatu lafa guuta. Baadiyyaa keessaa, magaalaa keessaa, mana barumsaa keessaa akkasumas karaa gubbaa irraa du'a ol adeemaatu dhaga'ama. Dhaloonni kun waan na dhaga'uu dideedhaaf, jireenya waan naa jiraachuu dideef, abboommii koo waan cabseef, sagalee koo bira waan darbeedhaaf karaa gurguddaa sadii akka inni miidhamuun dabarsee isa kennaa jedhe Waaqayyo.
isa jalqabaa dhaloonni kun of harkatti akka du'u ofiisaas dabarsee ofitti akka kennu dabarseen isa kenna. Isa lammaffaa nama harkatti akka du'u namaan akka miidhamu dabarseen isa kennaa jedha. Inni sadaffaan balaadhaan akka du'uufan dabarsee isa kennaa jedhe Waaqayyo. Gaggeessitoonnii fi hojjetoonni mana koo jedhanii waan ilaalaniif ani isaaniif hin ilu hin oo'us. Du'a deddeebi'aa fi gadda laphee namaa cabsuun saba koo adabaa jedhe Waaqayyo. Wanti nuti asirratti hubachuu qabnu waldaan kiristaanaa biyya lafaarra jirtu hundumtuu gaggeessitoonni uleen tikaa isinitti kenname mana Waaqayyoo keessaa kan hojjettan hundumaaf dhaamsa sagalee Waaqayyoo kanan isinitti himu qaba. Waaqayyo asirratti kan inni jedhu dhugaa jallate utuu argitanii bira akka hin darbine, xuraa'ummaa argame bira akka hin darbine, soba dhaga'ame bira akka hin darbine, waan argitaniif waan dhageessan irratti akka hojjettan, ulee qajeelummaa akka ol kaaftan, isa dadhabe akka jabeessitan, isa kufe lafaa akka kaaftan, isa bade akka barbaaddan, isa rakkate akka gargaartan, isa wallaale akka gorsitan Waaqayyotu isin gaafata. Isa kana garuu irraan dhabee jedhe Waaqayyo. Sodaadhaa firdii Waaqayyoo isa boruuf jiru. Fudhadhaa araara Waaqayyoo isa har'a roobee jiru. Sodaadhaa firdii Waaqayyoo isa boruuf jiru. Fudhadhaa araara Waaqayyoo isa hundaaf roobee jiru. Akkuma keenya waan hin oolle iddoo namni hundi naan kanne daati deebiin laachuuf jirra teessoo isaa dura dhaabbanne hin dhumne hooba daraara balballi cuufamne gaara yoom nutti guuree nyaara araarri isaa warra saara hin dhumne hooba daraara balballi cuufamne gaara. Garuu ariifatee kan gaabbu garaa isaas kan qajeelfatu yaada garaa geeddarannaadhaan fuula koo kan barbaadu yoon argadhee nan gaabbaafi fuula koo fuula araaraas nan ibsaafi jedha Waaqayyo. Isa kanatti aansuun kutaa sagalee Waaqayyoo keessaa ragaadhaaf Waaqayyo kan nuuf kaa'ee wangeela Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 17 hanga 24tti kan jiru ta'a. Sagalichis akkas jedhanan dubbisa. Yommus gurbichi yaada isaa naanneffatee hojjetoonni guyyaa abbaa kootiif hojjetanii buddeenni isaan irraa hafuu nama meeqa? Ani garuu asitti beelaanan badduu ba'a. Ka'ee gara abbaa koo dhaqeetan yaa abbaa koo Waaqayyoon siif yakkeera. Si'achis ilma kee jedhamuun anaaf hin ta'u. Hojjetoota kee keessaa akka isa tokko na godhadhu jedhaan ka'ees gara abbaa isaa dhaquudhaaf karaa irra bu'e. Amma illees fagoodhaa utuu inni dhufuutti jiru abbaan isaa fuulleetti isa argee garaan isaa mooga'e. Itti fiigees ilma isaatti marmee dhungatee ilmi isaa garuu yaa abbaa koo ani Waaqayyoon siif yakkeera. Si'achi ilma kee jedhamuun anaaf hin ta'uu jedheen. Abbaan isaa garuu ergamtuu isaatiin dafaatii uffata isa keessaa caalu fidaatii uffisaa. Amartii warqees quba isaatti kaa'aa. Kophees miilla isaatti kaa'aa. Tuntunicha isa coomaa sana fidaatii qalaa. In nyaanna hin dhugnes hin gammannes. Ilmi koo kun du'ee dhuma ture deebi'ee jiraate. Badee ture in argames jedhee hundumti isaanii itti gammadani. Ameen. Kutaa sagalee Waaqayyoo kanaa wajjin Waaqayyo sagalee isaaf mul'ata isaaf ragaa godhee kan inni dhaabe garaa gaabbu kan qabu dafee kan na barbaaddate araaraa fi qalbii diddiirrannaadhaan fuula kootti kan kufeef fuula koo nan ibsa araara koo nan argisiisa garaa gaabbuu nan itti jedha harka koo bal'isee nan isa simadhaa jedha. Yoo kanan ta'u ta'e garuu kanan dubbadhe dhaloota kanarratti raawwatamuunsaa amanamaadhaa jedhe Waaqayyo. Ammas Waaqayyo saba kootti quba qabeen komadhaa jedha. Inni kun akka amantootaatti. Amantoonni hundumtuu mana Waaqayyoo keessa kan jiraattan isa kana qalbifadhaa. Waaqayyo amantoota irraan komii qabaa jedha. Komiin ani qabu sabni koo qabeenyan biraa qabu kurnaffaa koo na saame. Kan koo kan isaa godhatee harka isaatti hambifatee jedhe Waaqayyo. Ammas itti fufee sassata garaa isaa harkaa ba'uu dadhabee na jaallachuu irraa ofii isaa jaallachuutti gammade. Egaa sabni koo ariifatee hin dammaqu yoo ta'e kurnaffaa koos anaaf hin baasu yoo ta'e ani immoo biyyittii irratti beela jabaa nan fida. Akkasumas cabbii akka dhagaatti dha'ee nama ajjeesu
rooba dheeraa lolaan isaa haree nama baatu geerii biqila nyaatuu fi dhangala'uu dhiigaa nan fidaa jedhe Waaqayyo. Waaqayyo mul'ata isaa kana dhugoomsuudhaaf ragaa macaafa qulqulluu macaafa raajii Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 7-9 kan jiru kaa'e. Sabi Waaqayyo asirratti kan nuti hubachuu qabnu Waaqayyo akkas jedhe, sababii ola deemaan naa bitamuu dideedhaaf ola deemaa irratti du'atu baay'ata. Biyyattii keessatti sagalee du'a ola deemaatu dhaga'amaa jedhe. Sababii sabni koo kurnaffaa koo na dhowwateedhaaf qabeenya koo saameedhaaf biyyattii irratti beela jabaatu ta'aa jedha. Sababiin du'aa ola deemaan Waaqayyoof bitamuu dadhabu, sababiin beelaa sabni kurnaffaa kennuu dadhabu akka ta'e Waaqayyo saba koo naa yaadachiisii jedha. Itti dabalee mul'ataa ani arguun isinitti hima. Isa kana irratti kan lallabdan, kan raajii dubbattan, kan faarfattan, bifa garaa garaan kan tajaajiltan akka isin xiyyeeffannoodhaan na dhaggeeffattanan barbaada. Mul'anni ani argu namoota baay'ee milikkita garaa garaa of harkaa qabanin arge. Milikkinni ani namoota kana harkatti argu isa kaan harkatti macaafa qulqulluun arge. Garii namoota harkatti immoo kiraaraan arge. Warra hafan irratti immoo fiingeen argan ture. Isaan hundumtuu mudhii isaanii ol qullaa isaanii ijaajju turan. Kana irratti maalidha isaan kun jedheen Waaqayyoon nan gaafadhe. Waaqayyos akkas jedhee naaf deebisa. Namoonni mi'a koo baatanii qullaa isaanii ijaajjan, lallabdootaa fi faarfattoota akkasumas raajota ani isaan erge fakkaatanii maqaa koo da'oo godhatanii fedha ofii isaaniin warra of erganidha naan jedhe Waaqayyo. Ammas otuun ilaaluu otuu adeemanii lafatu isaan jalaa citee gadi isaan fudhata. Hundumti isaanii jiraatti du'u. Haa ta'u malee inni isaan baatan isaan faana hin du'u, in dhokatus ture. Yeroo isaan jalaa lafti citee garaa lafaatti gadi nam'an sagalichi, fiingichii fi kiraarichi dirree irratti hambaa ta'ee hafa. Kana irratti Waaqayyo deebisee akkasinaan jedhe, lafichi isaan jalaa citee isaan liqimse yaada garaa isaaniiti. Inni warra nyaataman biraa dirree irratti hambaa ta'ee hafe garuu maqaa kooti. Maqaan koo hin du'u, maqaan koo hin dulloomu, maqaan koo maqaa hin badu, maqaan koo jiraataadha, maqaan koo qulqulluudha, maqaan koo bara keessatti nafu, maqaan koo dhaloota wajjin hin darbu, maqaan koo Ilshaadaayiidhaa naan jedha ture Waaqayyotu. Ilaa Waaqayyo akkasinaan jedhe, namoota baay'eetu maqaa koo da'oo godhatanii dhalootatti of mul'isani. Maqaa koodhaan nagadu, gabaas na dhaabani. Maqaa kootiin foon nagadu, garaa isaanii keessatti mar'ataatu wal hora. Isaan ilmaan mar'ataa turanii jedhe Waaqayyo. Egaa ani ka'ee nan farada, billaa dheekkamsa koo fudhee nan ka'a. Ani Waaqayyodha, ulfina koo namaaf hin kennu. Sabni koo naa dhaggeeffatu, anaa naa sodaatu, firdii kan kennu anaa jedhe Waaqayyotu. Namoonni baay'een maqaa koodhaan kan deddeebi'an, tajaajiltoota bebbeekamoo kan jedhamanii fi kan ofiin jechisiisan. Namoonni baay'een maqaa koodhaan kan deddeebi'an, tajaajiltoota bebbeekamoo kan jedhamanii fi kan ofiin jechisiisan lafarraa haxaa'amanii hin dhumu. Kan na gurguraa turan maqaa kootiinis gabaa guddaa kan dhaabbatan ani nan isaan gurgura. Gabaa salphinaa keessa nan isaan dhaaba. Ani namoota maqaa kootiin tajaajiltoota ofiin jedhanii maqaa ittiin beekaman moggaafatanii ofiin of mul'isan kana dha'icha garaa garaatiin isaan nan adabaa jedhe Waaqayyo. Namoonni dha'icha garaa garaadhaan dhaaman kunis akkasitti kan itti fufu ta'a. Garii namoota tajaajiltoota warra jedhaman kana maqaa kootiin kan hojjetan garuu maqichatti kan hin jiraan yaada garaa isaaniittan dabarsee isaan kenna. Namoota kalees biyya irrattii fi nama duratti beekamantu dhoqqee keessatti argamu. Dhoqqee keessattan gad isaan darbadha. Maqaa isaanii afaan namaattan dabarsee isaan kenna. Akkuma isaan afaanitti na baachaa turan afaan namaattan isaan laadha. Namatu isaan nagada, namatu waa'ee isaa gabaatu ursee isaan haasa'a. Gabaattan isaan kenna jedhe Waaqayyo. Garii isaanii tajaajiltoota kan jedhaman, lafarratti kan beekaman, nama duratti kan of beeksisan, namni hundumtuu kan isaan beeku hattummaadhaan qabamanii mana hidhaatti dabarfamanii kennamu. Warri hafan du'anii lafarraa hin ka'u naan jedhe Waaqayyo. Irran deebi'a. Har'a hundumtuu wal makee maqaa tokko qabaatee sagalee tokko baatee maqaa Waaqayyoo dha'ee dirree fagoof dhiyoo deemee ni tajaajila. Hundumtuu mana Waaqayyoo keessatti, bakkeetti, nama gidduutti, kophaatti maqichaan deddeebi'aniiru. Haa ta'uyyuu malee Waaqayyo akkasinaan jedhe, maqicha fudhatanii ba'anii jireenyaan kan qooda biraa hin qabne garuu sobdoota warra har'a beekaman, namni kan ol kaase,
ofii isaaniis kan of moosisan ani Waaqayyo dabarseen isaan kenna. Gariin isaanii hin salphatu, afaan namaattan isaan naqa. Gariin isaanii hattummaadhaan qabamanii mana hidhaatti dabarfamanii kennamu. Gariin isaanii du'anii lafarraa ka'u. Kana ana Waaqayyotu godha. Maqaa koo fan'inaafa, ulfina koo ka'ee dubbadha. Teessoo koo irraa nan ka'a. Yeroo kenneefiin ture haa deebi'an jedhee guyyaa dhi'uudhaaf fiigdu nan barfachiise. Dhaloonni kun garuu of arguu hin dandeenye, of barbaaduudhaafis of hin yaadanne. Egaa ani Waaqayyo Gooftaan ka'ee ijaa nan baafadha jedhinaan jedha ture Waaqayyoon. Yeroon hin fiigaa didee harree kun nuuftu deebitee hoolaa galluu kaadumite. Yeroon hin fiigaa didee harree kun nuuftu deebitee hoolaa galluu kaadumite. Harree kun hin darbaa namni baay'een gaabbaa yoo hin qabne chaappaa umuriin hin numaa akkoof nammumaa ga'ee guyyaan numaa. Harree kun hin darbaa namni baay'een gaabbaa yoo hin qabne chaappaa umuriin hin numaa akkoof nammumaa ga'ee guyyaan numaa. Kana booda akka duriitti ittiin fufu yoo namni bira darbeyyuu, yoo tajaajiltoonni warri jedhaman wal bira darbaniyyuu, yoo beekaan wallaalaan xinnaa guddaan argee wal bira darbeyyuu kan bira darbuu hin dandeenye tokkoon kaafadha jedhee Waaqayyo. Yeroo kootu ga'e ulfina koo akkanaa mul'iftuuf lafattan akeekkachiisa kenna jedha ture Waaqayyo. Warra maqaa kootiin adeeman anatti kan hin jiraanne akka kaleessaa fiigna jedhanii miila fudhachuu dadhabu lafa qafaan banee ilkaan godhatee ciniina. Akka kaleessaa laga ceena jedhanii tarkaanfachuu dadhabu lafatu ol ka'ee gaara ta'ee darbaa isaan dhowwa. Akka kaleessaa mul'anna jedhanii ol of kaasu lafatu gadi jalaa dhidhimee gad isaan fudhata. Hubadhaa, luboonni, lallabdoonni, faarfattoonni, raajonni, warri mana Waaqayyoo keessaa hojjennu hundumtuu asirratti kan nuti beekuu qabnu Waaqayyo kanaati achitti akka kaleessaatti ittiin fufuu naan jedhe. Lafa aarsaa kootu nama hundan baatu, dirree kootu hundan simatu jedhe Waaqayyo. Macaafa Hisqeel raajichaa boqonnaa 9 lakkoofsa 4-6 kan jiru. Sagalichis akka jedhanan dubbisa. Waaqayyo yommus namichaan mandara Yerusaalem keessa adeemiitii adda namoota warra sababii wanti ciiggaas isaan as keessatti hojjetameef gaddanii boo'anitti milikkita godhi jedhe. Ammas utuman dhaga'uu warra kaaniin immoo isa booddeedhaan mandarittii keessa adeemaatii garaan keessan otuu isaaniif hin oo'in otuu hin hiliiniifis rukutaa. Iddoo koo isa qulqullaa'aatti jalqabaatii jaarsa, dubartii, dargaggeessa, durba, ijoollee xixinnoo ajjeesaa. Haa ta'uyyuu malee warra milikkita ofirraa qaban keessaa nama tokkotti illee hin dhiyaatinaa jedhe. Isaanis jaarsolii mana qulqullummaa dura turanitti in jalqabanii jedha. Waan facaafne nabdalloo namni waan facaase haamaa yoomuu fuula saanan kalloo galmee Waaqayyootu waama. Marree boriif maaliif gallaa beeknaa waan oomishaa jirru maaliif yaada okkoluu baannaa maaliif deemna garaa irruu lakkii maafoof gowwoomsinaa Waaqayyoon maal faa dhooksinaa kottaa teenyee tokkorsinaa badii lubbuu keenya olchinaa. Guyyichi dhufee dhiyaate gurri dhaga'u yoo jiraate maaloo maafoof gowwoomsinaa Waaqayyoon maal faa dhooksinaa kottaa teenyee tokkorsinaa badii lubbuu keenya olchinaa. Guyyichi dhufee dhiyaate gurri dhaga'u yoo jiraate. Inni Waaqayyo jedhe erga raawwatee booddee ulfinni Waaqayyo erga mul'ate namoonni baay'een erga salphatanii, namoonni baay'een erga mana hidhaatti nam'anii, namoonni baay'een du'aan erga lafarraa ka'anii booddee Waaqayyo akkasan godhanaan jedhe. Dhugaa koodhaaf dabarsanii kan of kennan dinqiinii fi milikkinni gurguddaan maqaa kootiin karaa isaanii kan hojjetamu nan kaasa, nan alachiisas. Bara yartuu booddee Itoophiyaa keessatti badhaadhummaan lafa hin guuta,
tajaajiltoonni garuu biyya walanqatuu jedhe Waaqayyo. Haa ta'u malee namoota xinnoo hambifadheetiin lafa hundumaa wal nan ga'a nan qaqqabas. Maqaa kootu kabajama, ulfina kootu bakkeetti ba'a, dinqii kootu lafa uwwisa. Bokkaa nagaa fi bokkaa badhaadhummaa biyyittii irratti nan roobaa jedhe Waaqayyo. Asirratti hubadhaa, inni Waaqayyo dheekkamu, inni Waaqayyo ijaa baafatu, inni Waaqayyo lolee mo'atu erga lafarratti ta'ee namarratti erga raawwatee booddee warra amma jiru jedhaman malee Waaqayyo naman dhalachiisa jedha. Itoophiyaadhaaf namatu dhalata, nama dhugaa kabachiisutu dhalata, nama ergama isaa fiixaan baasutu dhalata, nama hojii wangeelaaf dabarsee of kennutu dhalata. Waaqayyo sababii warra ka'an kanaa biyya Itoophiyaatti foolii jireenyaan itti godha, uffata jireenyaan itti uwwisa, qilleensa nagaan qilleensa'aa fi rooba nagaan roobaa fi Itoophiyaadhaaf maqaa haaraa nan kenna. Ormoota keessaaf bakkee jirantu dhufee harka kenna. Baay'eetu wangeelatti kooluu gala, wangeelatu biyya dhaala, alaabaa wangeelatu lafa hundumaadhaa ol ka'ee mul'ata naan jedha Waaqayyo. Warra irraa hafan jireenya isaanii natu ijaara. Alaabaa mo'ichaa waldaa kiristaanaa keessa biyya keessa naannessee nan dhaaba. Ani kana nan godhaa jedhe Waaqayyo. Isa kana ragaa ba'uudhaaf macaafa Hisqeel raajichaa boqonnaa 36 lakkoofsa 9-10 irra isa jiru Waaqayyo ragaa godhee nuuf dhaaba. Akkas jedha sagalichi, kunoo ani fuula gara keessanitti deebifadhee faara isinitti toleera. Isin hin qotamtu, sanyiinis isin irra hin facaafama. Ani namoota guutummaa mana Israa'el isin irratti nan baay'isa. Mandaroota keessas namni in jiraata. Warri diigamanis deebi'anii in ijaaramuu jedha. Kun sagalee Waaqayyooti. Yeroon ciniinsuu kun erga darbee booddee nama hundumaaf gammachuutu dhalata. Fuula namootaatu ifa. Mana nama hundaa keessaa ililleetu dhaga'ama. Rakkinicharra darbanii kan na abdatan na argatu. Kan na argatan irraa hafu. Kan irraa hafan immoo ayyaantuudhaa jedhe Waaqayyo. Kaleessa danan turre boru sasirratti nafnu iddoon taane takkannumne yeroo yartuu ragannoo qabnu har'a ga'uu beekna malee tarii boruun keenya miti. Maaliif beellamnee dabarraa bora akka nuyi yaadnu miti. Guyyaan fayyinaa har'aa lakkii boruun qabnu carraa. Maaliif kosii walitti har'aa guyyicha eessaan dabarraa. Guyyaan fayyinaa har'aa lakkii boruun qabnu carraa. Maaliif kosii ofitti har'aa guyyicha eessaan dabarraa. Kanatti aansuudhaan mul'anni lammaffaan ani argu akka biyyaatti ture. Bineensa qeerransa fakkaatuun arge. Bineensi qeerransa fakkaatu kun bineensa bara quufe umurii baay'ee lakkaa'e ture. Bineensi qeerransi fakkaatu kun afaan isaa fi harki isaa dhiigaan bulbulamaadha. Bineensi kun waggoota dheeraadhaaf dhiiga dhangalaasaa, lubbuu ajjeesaa, goolii kaasaa achi as dhufe. Ammas dhiiga dhangalaasaa kan jiru isa dhaanaan jedhe Waaqayyotu. Ammas bineensichi ciniinsifateetu ilmaan baay'ee kan isa fakkaatan dhale. Ilmaan dhalatan otuu hin turiin dhalatanii guddatan. Akkasinaan jedha ture Waaqayyo. Bineensichi ati argitu kun bineensa caakkaa miti. Nama garaa hamaa, yaada jallaa qabu, baroota dheeraadhaaf dhiiga dhangalaasaa, lubbuu ajjeesaa, goolii kaasaa, dhaloota buqqisaa, achii ari'achaa achi as kan dhufedha naan jedhe Waaqayyo. Bara har'aa keessas hojii isaa kan itti fufee jiru namni tokko kan isa hin beekne, kan isa hin shakkine, maqaan isaa kan hin dhahamne, kan namni quba itti hin qabne, hojii dukkana keessaa kan hojjetu, raafama biyyittiidhaaf sababa guddaa kan ta'e, mataa dhofkatee biyyittii keessa jiraachaa jira naan jedhe Waaqayyo. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan xinnaa guddaan beekaa wallaalaan waa'ee biyyaa kan inni dubbatu Waaqayyo. Bineensi ani arge kun bineensa caakkaa miti, nama garaa hamaati. Akka bineensa nama nyaatuutti, akka bineensa nama ari'atuutti, nama kan ajjeesisaa ture, dhiiga dhalootaa kan dhangalaasisaa ture, dhokatee hojii dukkana keessaa kan hojjetu,
namni tokkollee irratti kan hin dammayne hamma ammaatti maqaan isaa kan hin dhaamne abaluudha jedhee namni quba kan itti hin qabne hojii dukkana keessaa kan hojjetu biyyittiidhaaf raafama biyyittii keessa jiruuf sababa guddaa kan ta'e dhokatee jiraanaan jedhe Waaqayyo. Kana irratti ani immoo deebiseen hojiin bineensichaa akkasumatti itti fufaaree jedhee nan gaafadhe. Waaqayyos akkasinaan jedhe ittiin fufu yeroo itti bineensichi qabamee firdiidhaaf dhiyaatu gaheera. Bineensicha hojii dukkana keessaa hojjetu irratti aduu nan bariisisa, nan qaba, nan isa kenna, nan saaxila jedhe Waaqayyo. Ani nan farada hamaa iji namaa hin argine irrattan aduu saaxilu baasa. Dhaloonni dhaabatee naa dhaggeeffatu naan jedhe Waaqayyo. Irran deebi'a hamaa iji namaa hin argine irrattan aduu saaxilu baasa. Dhaloonni dhaabatee naa dhaggeeffatu na dhaggeeffadhaa jedhee dubbadhu jedhe Waaqayyo. Yeroon hin fiigaa didee harree kun nuuftu deebitee hoolaa galluu kaadumite. Yeroon hin fiigaa didee harree kun nuuftu deebitee hoolaa galluu kaadumite. Harree kun hin darbaa namni baay'een gaabbaa yoo hin qabne chaappaa umuriin hin numaa akkoof nammumaa ga'ee guyyaan numaa. Harree kun hin darbaa namni baay'een gaabbaa yoo hin qabne chaappaa umuriin hin numaa akkoof nammumaa ga'ee guyyaan numaa. Kanatti aansuudhaan harka nama lafarraa hin ta'in tokkotu bantii Waaqaa keessaa gara lafaatti achii gadi hiixatee quba isaatiin lafarratti otuu barreessuun argan ture. Quba isaa isa ittiin lafarratti barreessurraa kaasee hamma bantii Waaqaa keessaatti ibiddatu irraa mul'ata. Lafa inni itti barreesse sanaas ibiddatu qabatee ka'ee mul'ate. Namoonni baay'een ibiddicha dhaamsuudhaaf jedhanii bishaan itti guuruu turan, garuu ibiddichi warra isa dhaamsuu dhaqan utaalee isaan qabata ture. Utuun isa kana ilaaluu barreeffamichan argee dubbise. Barreeffamichi lafarratti barreeffames akkas jedha. Ragaa nan bahaa jedha. Akkas naan jedhe Waaqayyo. Waaqa keessaa hiixatee lafarratti kan barreesse harka kooti. Ibiddichi qabatee ka'ee mul'ate dhugaa kooti. Warri ibiddicha dhaamsuudhaaf bishaan itti guuran sobdootaaf hattootadha naan jedhe Waaqayyo. Dhugaa dhoksaa kan turan, haadha hiyyeessaa cunqursaa kan turan, dhiiga dhangalaasanii irra kan adeeman itti ragaan ba'a. Akka ibidda caakkaa qabatee dhugaa kootu ibidda ta'ee ka'ee hattoota, sobdoota, warra lubbuu ajjeesanii fi dhiiga dhangalaasanitti qabataa naan jedhe Waaqayyo. Ani ka'ee ragaa nan ba'a. Dhaloonni cal haa jedhu. Ani nan dubbadha. Namni hunduu ol haa deebi'u. Ani gad hin ba'a. Dhaloonni haa dhaabbatan. Ani farda ulfina koo fe'adhee nan gulufa. Dhugaa jallateef anatu ragaadha. Dhoksaatti isa ajjeefameef anatu ragaadha. Dhiiga qulqulluu dhangala'eef anatu ragaadha. Isa buqqa'ee ari'atameef anatu ragaadha. Hiyyeessa gatii dhabeef anatu ragaadha. Imimmaan dhangala'eef iyya gara kootti iyyameef anatu ragaadha. Kadhannaa qulqullootaaf anatu ragaadhaa jedhe Waaqayyo. Irran deebi'a. Ani ka'ee ragaa nan ba'a. Dhaloonni cal haa jedhu. Ani nan dubbadha. Namni hunduu ol haa deebi'u. Ani gad hin ba'a. Dhaloonni haa dhaabbatan. Ani farda ulfina koo fe'adhee nan gulufa. Ani ragaa nan ba'a. Dhugaa kan baasus ana. Dhugaa jallateef anatu ragaadha. Dhoksaatti isa ajjeefameef anatu ragaadha. Dhiiga qulqulluu dhangala'eef anatu ragaadha. Isa buqqa'ee ari'atameef anatu ragaadha. Hiyyeessa gatii dhabeef anatu ragaadha. Imimmaan dhangala'eef iyya gara kootti iyyameef anatu ragaadha. Kadhannaa qulqullootaaf anatu ragaadhaa jedhe Waaqayyo. Ammas Waaqayyo irra deebi'ee sagaleedhaan na dhageessisee anittan ba'a. Dabaree naaf kennaa jedhii dhalootatti naa labsii naan jedhe Waaqayyo. Waaqayyoon kadhachuu akka qabnu, waan gochuu qabnutti Waaqayyoon dursinee Waaqayyoon akka mariisifnu, Waaqayyoodhaaf hangafummaa akka kenninu, dhugaa baasuudhaaf amma jennu Waaqayyo dhugaa akka baasuudhaaf akka isa kadhannu, Waaqayyo dhaloota hundumaarraa isa kana barbaada. Dabaree naa kennaa, ofii duubatti deebi'aa, anaan dabarfadhaa, firdii dhugaanatu kennaa jedhii naan jedhe Waaqayyo. Kanaaf dhaloonni kun dhugaa argachuudhaaf isan isaatiin jedhee raawwatee haa argamu jedhe Waaqayyo. Hubadhaa, qalbifadhaa. Kana kan dubbate Waaqayyo. Waaqayyo dhugaa baasa.
Waaqayyo hin farada, Waaqayyo hin qajeelcha, Waaqayyo hin bariisisa, Waaqayyo ka'ee dhaabbata, Waaqayyo hin dubbata. Waaqayyoof lafatu dhaga'a, Waaqayyoof jallaatu dhaga'a, Waaqayyoof qilleensatu dhaga'a, Waaqayyoof galaanatu dhaga'a, Waaqayyoof uumamatu dhaga'a. Waaqayyo isa bara baraati, Waaqayyo guddaadha, Waaqayyo jabaadha. Hundumtuu Waaqayyoon dhaga'uun, Waaqayyoon durfachuun, yaada Waaqayyoo eeguun, sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuun hunduma keenyarraa in eegama. Kana hubadhaa, hin dagatiinaa. Inni Waaqayyo jedhe dhugaadha, amanamaadha. Inni oolu, hin turu, hin bulu, hin dhufa, hin raawwata, bakkeetti hin ba'a, hin mul'ata. Sagalicharra kan darban in kennamu dabarfamanii, sagalicha dhaabbatanii kan dabarfatan garuu Waaqayyo isaaniif wabiidha. Ameen. Deemee ga'uuf jirra, fuula jaliin hin dabarre, ija bittaat baasee argaa, ichiti namni naagarre. Haguuggatameen darbamu, himan malee maqaa sirri, achitti dhaqnee qabamna, yaa'ee nama lolchu firri. Guyyaa akka biddaa baba'u, gooftaan firdiidhaaf yoo ka'u, yoo lafti doodhaa baqatu, aduun ifa ishee dhowwattu, yoo tulluun roobamee jigu, guyyaa biddi addunyaa dhiqu. Lafti dhaqanii bara hin jirre, Yesuus qofatu qaba dirree, Yesuus qopheesseera dirree.